Wabii bilisummaa fi abbaan isaa obbo Bilisummaa Tafarraa godina Wallagga Bahaa aanaa Noonnoo Qumbaatii kan dhufan yoo ta'u, fayyina ajaa'ibsiisaa Waaqayyo karaa kadhannaa nama isaa Raajii Masarat Taayyeetiin wabii bilisummaatiif taasisee akka armaan gadiitti dhugaa ba'u. Mucaan koo jedha obbo Bilisummaan yeroo dheeraadhaaf dhibee maqaan isaa hin beekamneen rakkataa kan ture yoo ta'u, mallattooleen dhukkubichaas afaan isaa keessa madeessuu, fuula isaatti iitessuu, dafqa garmalee dafqisiisuu fi nyaata jibbisiisuu ture. Kana irrattan jedhu itti fufuudhaan adoolessa 6 bara 2017 daa'ima koo kana qabadhee qorannoo dabalataatiif gara kiliinika naashinaalii kan magaalaa Naqamteetti argamutti geesse. Achittis qorannoo barbaachisu erga naaf taasisanii booda dhibeen isaa kaansarii dhiigaa yookaas luukoomiyaa ta'uu isaa mirkaneessanii na gaggeessan. Haa ta'u malee yeroo sanatti mucaa koof yaalii gahaa gochisiisuudhaaf qarshii gahaa waan ani hin qabneef gara manaatti deebi'uun murteeffadhe. Dinagdee koo jabeeffadhee turtii yeroo dheeraa booda gara magaalaa Naqamteetti deebi'e. Kana booda waraqaa riifarii kootii qabadhee gara hospitaala riiferaala Wallaggaa Yuunivarsiitiittiin imale. Achi ga'ees qorannoon dabalataa erga isaaf taasifamee booddee dhibeen isaa kaansarii dhiigaa ta'uun isaa mirkanaa'ee yaalii wal'aansa keemikaalaa yookiin keemooteeraappiin isaaf ajajame. Kana booda wal'aansa keemikaalaa yookiin keemooteeraappii sanaaf kan ta'u indaakshinii 1 ji'aaf erga wal'aansifadhee booda wal'aansicha lammaffaa itti fufsiisuuf haalli fayyaa inni yeroo sana irra ture waan isaaf hin eeyyamneef hospitaalichi gara hospitaala Phaawulositti yaalii dabalataatiif riifarii naa barreessinaan waraqaa gaggeessituu kootii fudhadhee gara waldaa Kiristaanaa Araara Waaqayyoo Addunyaan dhaqe. Achittis tajaajila bultii keessummootaa yookiin gastaawusii argadhee waan tureef dhufnaan namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee akka viidiyoo armaan gadii irratti argamuun anaa fi daa'ima kootiif kadhatan. Anis amantiidhaan kadhannichaa anaaf mucaa kootiif taasifame fudhadhee turtii 7 booda gara hospitaala Phaawulos geesseen saamuuda fudhatanii turtii 7-5 booddee bu'aan qorannoo taasifames mucaan koo dhibee kanarraa bilisa ta'uu isaa anaaf mirkaneessan. Kanaaf Waaqayyoon isa dhibee namni irraa hin fayyine kana irraa mucaa koo anaaf fayyisee anaaf galateeffadhaa jechuun Waaqayyoon galateeffatanii dhugaa bahaniiru. Guutummaan dhuga baatii isaanii akka armaan gadiitti dhiyaatee jira. Hordofaa, itti eebbifamaa. Maqaan koo Bilisummaa Tafarraan jedhama. Kanan dhufe asuma Wallagga Bahaa aanaa Noonnoo Qumbaatii jechuudha. Maqaan mucaa kootii Wabii Bilisummaa jedhama. Lafa kana irratti kan Waaqayyo nuu godhe dhugaa bahuudhaaf iddoo kanatti argamne jechuudha. Egaa akkuma beekamu bara 2017 mucaa kana dhukkubeen naananii buufata fayyaa naannootti yaalchisaa tureeni. Buufata sanatti dhibeensaa argamuu hin dandeenye qoricha numa kennu garuu dhibeensaa kana jechuu hin dandeenye. Dhibeensaa afaansaa keessa fixaa, hin dhiitessa fuula isaa. Nyaata nyaachuu hin danda'u, dafqa guddaa dafqa. Sababii kanarraa kan ka'e baay'ee qaamni isaa hubameera jechuudha. Hubaatii kanarraa kan ka'e gaafa adoolessa 6 bara 2017 gara naashinaaliitti fidee marammarsiise. Gaafan achitti ilaalchisu dhibeensaa qorannoo qorataniiti kaansarii dhiigaatii naan jedhanii. Kaansarii dhiigaa ta'uusaa adoolessa gaafa 6 sana mirkaneeffadhe. Egaa akka carraa ta'ee sababuma garaagaraatiin yeroo sanatti yaalii itti fufuu hin dandeenye jechuudha. Rakkoo faayinaansii wajjin waan wal qabatuu fi amma gaafa onkoloolessa 13 gaappii kana gidduun ture. Jechuun ofuma qopheessuuf jechuudha yaalii itti fufuudhaaf. Amma sanatti tureetan onkoloolessa 13 booddeen qabadhee gara waldaa kanaa dhufe jechuudha. Guyyuma sanbataa waldaa jiru hirmaadheetanii achumaan immoo yaalii kana jalqaba kan jedhu nan dhufe. Sanbata sitti sharaa jalatti nuu kadhatame dafinoosaa addanaa bayeetanii asuma riiferaalan deeme jechuudha yaalchisuudhaaf. Gaafa dhaqee dafinoo yaalii jalqabu akkuma naashinaaliin naan jedhan dhibeensaa sana ta'utu mirkanaa jechuudha. San dafinoo galee amma jimaataatti qorannoo irra turanii qorannoo sanaan dhibeen sun
mirkanaa jechuudha achittis. Egaa ergi qorannoo sanaan dhibeen sun adda ba'e booddee qoricha keemoo jalqabsiisan jechuudha. Ji'a tokkoof hospitaala ciisee keemoo fudhate. Keemoo ergi fixee booddee egaa waan ani irra darbe yeroo as naashinaalitti ilaalame dhiigi isaa jechuudha baay'ee hubameera. Dhiigi adii isaa kan nama fayyaa tokko akka saayinsii jedhutti reenjiin isaa referensii garaagaraa irraati 4 irraati amma 11 amma 12 jedha maayikiroo liitirii jechuudha kan dhiiga nama fayyaa tokko kan isaa garuu 23.7 irra jira yeroo sana sababni isaa dhiigni sun ofirraa loluudhaaf jedhee baay'ee ol ka'eera jechuudha. Pilaatileetiin isaa immoo 54 irra jira kan nama fayyaa tokko immoo 150 amma 450 ta'uu qaba jechuudha 450. Kanaaf baay'ee miidhameera jechuudha dhiigi isaa yeroo sanatti. Egaa keemoo achitti ji'a tokko fudhatee ji'a tokko takkataataayii fudhatu sana sadarkaa sanatti fixee achiivimentiin sana booddee jiru gaarii ture. Isattaanu konsolideeshinii jalqabuudhaa fi dhiigni isaa jechuudha niwutiroofiil kaawuntiitu ilaalama konsolideeshinii itti fufuudhaa fi niwutiroofiil kaawuntiin isaa 750 yoo ta'e malee kennamuu hin danda'u jechuudha keemooni. Kan mucaa kanaa immoo 360 ta'a 340 ta'a. Ji'a tokko takkataataayii deebi'ee jechuudha utuu qoricha tokko hin fudhatini takkataataayii deddeebi'ee sana booddee feelii godheera waan ta'eef iddoo kanatti yaaluu hin dandeenyu jedhanii gaafa 15 ji'a 5ffaa riiferiina godhan jechuudha Phaawulositti. Dafinoo ganamaa gara Finfinneen deema jedhee mannaariyaa dhaqee dura immoo irra deddeebi'ee galmaa'an ture gastiin gala jedhee yaalee baay'een galmaa'aa ture. Akkuma sanaan otuun achi jiru gastiidhaaf naa bilbilame akka carraa ta'e jechuudha. Gastiidhaaf naa bilbilame isa sana gargar kuteetan gara gastii dhufee galee gaafuma roobii isaa jechuudha kun dafinoodha gaafa 16 dafinoodha. Roobiin gale roobii taanee jiru roobiin gale roobii gastii gallee asumatti nuu kadhatame kas torbee 2 taa'ee ergi gastiidhaan nuu kadhatame mucaadhaafis kadhatame anaafis kadhatame nan ba'ee isa Finfinnee deemuudhaaf beellamni naa kenname sana torbee 2 booddeen deemee jechuudha. Torbee 2 booddee Phaawulosiin deemee akkuma danatti yaalii irra turan sana ammas yaaliin itti fufee jechuudha yaalii maaraa sana booddee ji'a tokkoof torbee tokko achi taa'ee jechuudha yaaliidhaaf sababni isaa boommaroo baayopsii kan jedhamutu jira beellama ji'a tokko booddee malee hin qaqqabu boommaroo aspaayireeshinii hojjetanii boommaroo baayopsii hojjetanii beellama ji'a tokko booddee boommaroo baayopsiin sun na qaqqabe amma riizaaltiin achirratti nu qaqqabe dhibeen mucaa kanaa amma bilaastiin isaa 2 gadidha kan nama nagaa tokko immoo persentii 5 gadi taanaan namni nagaadha jechuudha bilaastiin isaa persentii 5 gadi taanaan kan mucaa kanaa garuu persentii 2 gadidha. Waaqayyo akka kanattiin dhibee ulfaataa dhibee rakkisaa dhibee namni irraa fayyuu hin dandeenye dhibee baay'ee rakkisaadhaaf yaaliinsaallee wal xaxaa ta'e kana mucaan koo dhibee kanarraa bilisa ba'ee waaqayyos akka kanattiin na gargaare umurii kanatti gadda mana koorra dhala koorra dabarsee anaan immoo nama gammachuu godhee fuula keessan dura na dhaabe kanaaf galata naa laadhaa isiniin jedha. Gaafa mana yaalaa deemtanii ilaalchistan mucaadhaanii noormaaliidha ittiin jedhan. Gaafan achitti ilaalchise riizaaltiin isaa akkuma amma jedha. Dookteriinis noormaaliidha kan jedhu naa kennanii kaleessa immoo asitti naashinaalitti ilaalchiseera. CBC isaa guutummaa guutuutti rakkoon tokko akka hin jirre argisiisa jechuudha. Noormaal kan jedhu naa kennanii amma ragaa isaa qabadheen jira jechuudha. Kanaaf Waaqayyo akka kanattiin nu gargaaree amma nagaa isaadha. Ergi ji'a 5ffaa gaafa 15tti qoricha tokkoon fudhanne haalli nagaa mucaas nagaadha. Ragaan dookteriin nuu kennes nagaadha kan jedhu kan argisiisudha. Kanaaf Waaqayyoon nu galateeffadhaa jechuun barbaada. ሕፃን ዋቢ ብልሱማና አባቱ አቶ ብልሱማ ተፈራ የመጡት ከምስራቅ ወለጋ ዞን ኑኑ ቁምባ ወረዳ ሲሆን እግዚአብሔር በነብዩ መሰረት ታየ ጸሎት አማካኝነት ላደረገላቸው ድንቅ ፈውስ እንደሚከተለው መስክረዋል። አቶ ብልሱማ ተፈራ እንዲህ በማለት ምስክርነታቸውን ሰጥተዋል። ለረጅም ጊዜ ልጄ ባልታወቀ በሽታ ሲሰቃይ ነበር። የበሽታው ምልክቶች በአፍ ውስጥ ቁስለት መፍጠር፣ በፊቱ ላይ እብጠት፣ ከልክ ያለፈ ላብና ሙሉ በሙሉ የምግብ ፍላጎት ማጣት ይታዩበት ነበር። በዚህም ምክንያት ሐምሌ 16 ቀን 2017 ዓመተ ምህረት ልጄን ለማስመርመር በነቀምቴ ከተማ ወደሚገኘው ናሽናል ክሊኒክ ወሰድኩት። እዚያም አስፈላጊው ምርመራ ከተደረገለት በኋላ
በሽታው የደም ካንሰር ወይንም ሊኮሚያ መሆኑን አረጋግጦ አሰናበቱኝ። ሆኖም በወቅቱ የነበረኝ የገንዘብ አቅም አፋጣኝ ሕክምና እንድከታተል ስላልፈቀደልኝ እስከ ጥቅምት 13 2018 ዓመተ ምህረት ድረስ መጠበቅ ግድ ሆነብኝ። አቅሜን አጠንክሬ ሕክምና ፍለጋ ለመሄድ በመወሰን ነገር ግን በመጀመሪያ ጸሎት ለመቀበል ወደ ወልዳ ክርስቲያና አራራ ዋቀዮ አዱኛ መጣሁኝ። ጸሎት ከተደረገልን በኋላ በበነጋታው ወደ ወለጋ ዩኒቨርሲቲ ሪፈራል ሆስፒታል ሄድን። እዚያም ድጋሚ ምርመራ ከተደረገለት በኋላ በሽታው የደም ካንሰር መሆኑ በድጋሚ ከተረጋገጠ በኋላ የነጭ የደም ሴል መጠኑ ወደ 23700 ማይክሮሊትር ከፍ ማለቱንና የፕላትሌት ደም መጠኑ ወደ 50000 ማይክሮሊትር ዝቅ ማለቱን ተረጋገጠ። በዚህም መሰረት የኬሚካል ሕክምና ወይንም ኬሞቴራፒ ተጀመረለት። ያንን የሕክምና ዙር ለ1 ወር በተሳካ ሁኔታ አጠናቀቅን። ሆኖም ኬሞቴራፒ ውደት ለመቀጠል የኒውትሮፊል መጠኑ 360 የነበረ ሲሆን የአንድ ሰው ወደዚህ ሕክምና ሁለተኛ ደረጃ ለመቀጠል መጠኑ ከ750 በላይ መሆን ግዴታ ስለነበረ ለ1 ወር ያህል ከተጠባበቅን በኋላ ወደ ቅዱስ ጳውሎስ ሆስፒታል ሪፈር የተጻፈልን ሲሆን ወደዚህ ለመጓዝ በዝግጅት ላይ ያለን ከአራራ ዋቀዮ አዱኛ ቤተ ክርስቲያን የገስት ሃውስ አገልግሎት ለመግባት እድሉን አግኝተን ተደወለልን። መተንም ከዚህ በታች ባለው ቪዲዮ ላይ እንደምትመለከቱት የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታየ ጸለዩልን። ከተጸለየልን ከ2 ሳምንታት በኋላ ለምርመራና ለተሻለ የሕክምና አገልግሎት ወደ ቅዱስ ጳውሎስ የሕክምና ማዕከል ሄደን ለምርመራው ናሙና ሰጥተን ለ5 ተከታታይ ሳምንታት በጉጉት ስንጠብቅ ከቆየን በኋላ ውጤቱን ልንቀበል ስንሄድ የእግዚአብሔር ሰው ነቢይ መሰረት ታየ እንደ ጸለዩልን ያመነው አምላክ ስላላሳፈረን እግዚአብሔር በነገራችን ውስጥ ጣልቃ ገብቶልን የአጥንት መቃነ ምርመራ ወይንም ቦን ማሮ አስፓይሬሽን ቴስት የብላስት መጠኑ ከ2% በታች መሆኑን አረጋገጡልን። በሕክምና ሳይንስ መሰረት ጤነኛው ሰው የአጥንት መቃነ ምርመራው የብላስት መጠኑ ከ5 በታች መሆኑ ከተረጋገጠ ሰውየው ጤናማ ነው ይባላል። ይህም ልጄ ሙሉ በሙሉ ጤነኛ መሆኑን የሚያረጋግጥ በመሆኑ ፈውሱ በዚህ መልኩ ተረጋግጦልኛል። ስለዚህ የእግዚአብሔርንና የአምላካችንን ክብር ለማወጅ በርሱና በሕዝቡ ፊት ቆመናል። ልዑል እግዚአብሔርን በእጅጉ አመስግኑልኝ ብለዋል።